kota isin hundinuu na bira. Kota isin kun isin kota. Laa ijoollee tana hundaanuma horee kanaa dura kanaa itti aana sanii itti aana mee laala akkatti akka laala daawwadha alhamdulillah ijoollee tana rabbumaan naa kenne isin warri gartan hundinuu akka daawwattanii ijoollee nyaata nyaatanii ganaman batara nyaatanii haatee yoo karan godhe bishaanii isin hin gargaartanii gargaartan gaa kana qaalee ayyoota isinii ni gootan gaa summaa usan godhu qaalee haadha igodha gaa igootan gaa isin hundinuu bishaanii ni fiddaniif bobee isaan ni fiddaniif qaalee ayyoo kan isinii quraanaa ni dheeytan naaf qaraataniimi jabaadhaa qaraatti akkasitti bishaanis ayyoota isinii fidaati eela keeysaas hin bu'inaa eeggadhaa eelaas dhageessanii kanaafuu laal ijoollee akkanaa yoo qabaattan diin barsiifadhaan isiniin ja'a. Ijee rigattan bishaan qooddaadhaan as baafattaniiti laakunaa isinii waraabu akkasii qaama rigattan malee bishaan keessa eela keessan seeneen abbaay'ee dhageessanii kanaafuu jabaattanii qaalee hayyoota isinii godhuu qabdanii ja'a. Afaan ijoollee zabanaan irraan barina abbaay kanaafuu jabaadhaa quraana naa qaraa. Isin warri ijoollee tana gartan hundinuu laala akkanatti ijoollee teessan qaalii keessanaa isinii gootu ijoollee diin barsiifadhaadhaan isiniin ja'a. Abba ammaa na kara oyruutiin deema. Kara magaalaa kanaa na yaaman oyruu maaliin godhaa miti.